Bareeda isa kamiif kana? Bilchina ishee bareedina maal barbaade? Ati qursii dhuma irratti gadhiiftaa? Argitanii waan jechaadha. Inni kaan nyaachuutti dabarsee shukkaa afaan jaluuf dabarseetu. Hin gubaa waan hin gubuu jedhame afaan akka hojjetu. Qorraa makkaa. Shukkaa maankaa shukkaa afaan jaluuf dabarse. Waan luqqistuuf immoo afaan magaalaa keessa. Nyaadhullee naan jedhan ofumaaf nyaatu kunoo dhaabbadheen akka kajeeltu qajeeltu. Dhimmi nurraa qabda moo? Biyyi nagaa keessanii ani qabbanaa'ee wani danfa fuudhee bijitu. Kuni Nanti fannaan ani bakka nanti tufeen oole. Qorraan. Dhugaa himee amma Dhugaa amma. Dafqallee na fuudhee malee keessa koo xaareera hin dubbanne. Maguwatte kaa'amule anaan mulee koo sillee sin gubin Maal gubdaree? Sillee sin gubin warra kaayyoo ta'e amma Qabbana inaaru waan argu fooliin hin jiru. Maal inni akkatti Ayyo, ho'aa fidee jala kaa'ee jiru. Inni haadha dhuguma manni. Piraanki dha mooyyuu? Firaankino. Nyaadha, nyaadha, quufaa nyaadha. Kun akka qajeeltuun dhaabbadhee ija keessa eeganii nyaadha. Qooti. Bayyuun kun guyyaa lama moo sadii tafe beenzila dhuguudhaaf. Obsaan torbee tokko tafa mushurraadha. Beenzila dhuguudhaaf. Maal godha? Kunoo nyaadha isin nyaadha nyaadhullee naan hin jettanii nyaadha zimmiyaa nyaadha. Maalan godhaa miti. Lafa kana nyaadhu baatu. Na jibbisiise. Midhaan yoomin nyaachaa jiraan. Midhaan nyaachaa hin jiru babiif tuqqiseera. Nyaatu nyaatu. Utuubii sii baa nyaatu ati. Inni isaan warra sirraayyuu naa nyaatu kuna. Nyaatani. Ani gadda hin dide. Midhaan moo? Kooruchaadha. Kunoo ila kunaani waan gibbiqqee keessa jiru lubbu qabeeyyii hundumaan qallaba ila kun. Ila. Ila kun asii. Mokoroonii itti a'aa jiru. Marqaan fakkeessitan kaaju adiraa ko. Isin inni nyaatu. Nyaatanii? Hin nyaatani. Nyaadhaa isinii zimmi'aati. Malee nyaatanii? Eh? Nyaata marqaa malee marqaan marqaan mi'an yeroo hunda marqaa nyaatu. Waa balleessuuf jira. Laaki ishiin kun hin balleessitu iyyuu basho. Ila iddoo raafuu koo akkatti ciranii fixan dhugaa boqqolloo raafuu. Abee? Iddoo kanatti. Oo? Innaa waan biraati. Hmm? Katti bareeddu. Biddeen iddoo biddeen itti mataa tolfamu iddoo kana kanatti. Hin ga'u. Asii fi achi iddoo afuritti an. Iddoo afuritti tolfama. Dafanii xaxaxa godhu. Waa'ee biddeen akka ta'u. Iddoo afur. Tokko asii. Kunis akka dhawamne. Hmm? Millaashii af hin ga'u. Abbaa beektu afaan mallee nan keessu sin gaddisiisu ani waan itti naqeen na jibbisiise. Lafa hundumaa gaddee kan hin danda'u wani. Kan haadha manaa kee hin gaddine eenyuuf gaddita qoy. Maatti naqxaati waan ta'eef si jibbisiisu. Hin beekaa baay'ishu. Nu maa nu jibbisiisne kun Isa miti isin itti nanne ofiifan itti naqadhe. Caawwataa rakkoo jedha. Tashawwur inshallah. Ila kunnoo isa akka dhadhaa sana argite. Tashawwur inshallah. Maayooneesii itti naqee jechuudha. Maayooneesii itti naqeen na jibbisiise jechuudha. Mayonnaise. Eh? Maal jette? Maal nama jedhin deemu. Dhadhaa. Gaaf tokko isin hin laanneen? Kaarotii itti godhee, mokoroonii itti godhee isin hin laanneen? Sitti hin tollee bayyuu gaafsan. Areedna nama irratti inni dasas gumaan. Hmm? Isas dhugaa rabbii dhingada dibadheen. Dhingada dibadheen waaqa dibadheen. Dhugaa'e? Waaqa. Kana moo garuu homaa hin ta'u dhadhaa seetee? Maaliif jeelii miti hin tuqamaanii? Maal akka siistarii kootii taatee oolte dhugaa. Shaampoo dibadhu ittiin dhiqadhu ennaa fuutee ishee fuula ishee laqallaqate. Dubbistuu irraa duraan tini. Mayoonees jedha kuni. Maatiin meeqa? Ila kan nyaata hin argitu irra jira mee salaaxaa waan argi. Summaan jira jecha. Dibattee tolte. Qibaatii see dibatee oole. Jeeli. Eh, Wayyoo si baase waan addeeffattee deemtaa misila. Lubbuu kee argitee qabee. Maal jedhu? Ceekuun na bu'ee. Akka malee dhiqadhee Goosh seelililili. Ila doo hojii isa. Olla fuudhennaan na dadhabe ona. Maaluma naan jettaa maalum natti na gaggalammaxxaa jeteesse. Albuutii dadhabee. Maal abbaa beeku? Dafqisiisa maal? Cooma nyaatanii nyaatanii dafqitanii jiru. Si gubee. Mokoronii ho'aa fidee jala kaa'ee. Oo. Abbaa beeftu. Nyaadhu kaasif si saamaa jiru dargaggoo. Dargaggeessi si saamaa jiru. Jiraan jedheen barraa jiraan jedheen ati qopheessi waraqaa fi kenna. Kun waraqaan achi keessa jira. Salaamee akkasiin jedhu baankii. Godhanii godhe. Dhugaa rabbi. Wajjin dhugu. Bishaan. Maqaa si haa balleessu. Bamu nama maqaan balleessin. Ishii lafa hin jirtu. Ijoo. As bultii mana. Biddeen argee. Dhiiraa argee. Maa gabbuutee basha. Namni hojii dhiyaatu bakka inni dhugaa jechuudha. Innaa maa wal waam ture. Achitti wal fenne kan biyyatti. Yoo wal beektan maarree inni goddanyaa kennineerra. Sawyee na eessa? Abbuu gaadanii isaa beektee abbuu fasaa. Ijoo maqaa. Sadii haa guutu wanti ta'a. Kanaaf ila maaltu sitti fakkaate? Kuni yeroo inni akka na gubuus akka goota beeka akkas goota beema. Anaa jedha. Aduun natti baay'eedha duubarra. Ah, marqaa isinii marquure. Ayizoo ayizoo abbaa beektu. Ayizoon abbaa. Har'a hubatteere. Maaliif furdisaa jirtaa jechaa jiru natti gamaa jiru. Fiitti keenyaan taa'eef moo? Hin beeka. Baashu. Asama xaarii isii hojii Maa gabbuutee atam. Nyaadhu basha. Beekuma na adii. Aduudha. Nyaadhu. Dhugaa laphee keetti garagalchitee jiru. Waan egaa Nyaadhaa dura godda'amtanii. Nyaadha nyaadha. Qursi ganamaa. Shorbii kana tokkotti caamee. Dheengadda akkatti caamee maaloo dhiisi dhugaa. Ta'een caamsisan ta'ee waan dhufu naa beeku. Gaafa qidaamee sana Gaafa xabboodaamti. Gaa warra du'aa deemne. Caamni kun namatti tolu garuu birraa kana fakkaata. Akkatti namatti tolu yoona. Kuni baay'ee tokko kanatti yeroo hunda qopheessee waan gaarii gaarii naa qopheessite maafan immoo godhaa. Takka waan gadhee si qopheesseera abbaa beektu maa maqaa na balleessa. Gadhee ton taane waa lallaafuun jedhee waa lallaafu. Ahaa. Kun beebisaatti nyaatama akka keenyatti akka nu biraatti jechuudha. Mukuti. Waan Waan qoonqoo isaatii. duratti qopheessaa bayyuun nama bira. Ofiisaatii qopheeffata. Kan dura. Biyya ittiin bulchita oo ofii keetii. Waliin tattanii Ani waa'ee qoonqoo kaasee hin beeku. qoyin argaa mole zimme Nyaachuu baattee maal gootee isin gadi mole mole. Inni nyaacha ati nyaacha kun galgala ganamas nyaachuma jira. Anu naan lama naan yoo mataan lafa naan bara. Otoo otoo Dhuguma mee hin tuttufa nyaachuu baannaan gana akpo akpo As deemee achi deemee. Maaloo ani du'e naannoo lafti naannoo wallachaa jira. Anu naan dafa ga'ee lama ta'u naan jedhu. Baay'ee kana. Innaan isaa gadi. Dhugaa waaqayyo na naannessa lafti naan mara. An kufuufani ani immoo dhuguma seeni Margaan naan ishee. waanuma jiru fiigee fida. Ishiin rakkina malee kana keessa ani miti. Ani maangoo dulluma jedheeti. Amma xiqqoo ishee nan qabsiisaa beektaa. Waan wantiidha coomaan namaa kun illee dhiisu. Namaa kun cooma. Namaa kun cooma. ዛሬ ተበላ ምግብ። Dhugaa? Bakka mokoroonii akkatti isinii qopheessa kana booda. Dhugaa baay'ee Mokorooniin akkanaa kana halliccicha natti hin tolu ani. Hallicca? Nyaata faranjii immoo har'a gixxim goonedha. Faranjiin waan nyaatti ishiin waan ishii malaan biyya. Akkasii. Kan akka faranjii nyaatu jira. Ana malee akka Kan faranjii. akka faranjii nyaatu jira. Eh? Hin jiru kan akka faranjii nyaatu. Mucaa mucaa gorsa galaa jechuudha. Eh? Mucaa kanaa bishaan. Affeella. Maal? Mucaa korraanfannaan immoo siyyuu yaadadhaare abbaa beektu. Siyyuu dagadheeka. Eh? Bilamee akkanaan Amma viidiyoon koos xumuramee jira. Kunoo nyaata isaanii xirrigi godhanii nyaatanii ka'anii jiru argitanii. Saanii keessatti lamaayyuu nan bisne. Maal nyaata? Atoo yoom nyaatta? Ani moo inni isin naa nyaattan iyyuu nagaana. Innumti isin naa nyaattan iyyuu nagaana. Nan ga'u. Kana fakkaataa daawwattoota keenya nagaatti nuuf turaa oolmaa gaarii isiniif haa ta'u isin jaallanna isin kabajnaa. Like, share, comment, subscribe gochuu hin dagatiinaa. Akkuma beekamu immoo dura nagaa isin gaafadheen seenne kolfaan seene nagaan isiniif haa baay'atu jechaa isiniin jedha. Haaraa warri taatan chaanaala kanaaf subscribe godhaatii gara maatii keenyaatti makamaatii faamilii keenya ta'a isiniin jenna. Nagaatti turaa baay chaaw chaaw jedhaan maaloo joo. Chaaw jedhaan. Chaaw jedhaan kaa. Bye bye. Chaaw jedhaan.